hin jirtu. Isa takkaa Hin dhiisnu, hin dhiisnu Abdii. Wallaahi billahi Wallaahi qaleetu Abdii, Abdii. akkatti isa qaleetuman addunyaa tanarraa isa dhabamsiisa malee Ayyee. akka inni yaanii reefuu tanaa bar na dhooyti jeeni firaan inni akkas ta'a nan dire. Tamaam. Ni garree. Ablee sanii. Osan akkasitti yeroo san mormu irraa kute maaliif inni akkas godhee dhiisaa gumaa gumaa kafalayyaa fi nama garaa si gube atis addunyaarraa akka inni akka inni addunyaarraa galu gootetuma san booda gumaa kafalta maali gumaan nama ajjeesuun narraan hin baane narraa osoo ajjeese Hanqamta akka jirte isaati isa? wayin diruu akkatti itti fixee bar ni garre inni akkas facee wanti hundarra na facee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota kiyya salaamtaan xiyyeeffannoo irraa kaate bakka jirtatti isin haa dhaqqabu jecha salaamtaa gaafa dhummiyye. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota mana duniyaatuuf akkam nagaa fayyaa jajjabaa jirtanii jajjabattanii. Arraan tana hojii fi maqaan isaa karee abbaa kiyyaa tume. Maqaa isaan beektu maqaa isaatiin maal jettaa nama meeqaan dhufee abbaa keetu? Haa? Nama meeqaan tuman? Nam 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 sadeen. Urjii wajjin nam sadii. Eh. Takkanaatti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya ilmoon tiyya xiqqoon tunuu ni beekti bira jirti ragaadha jechuudha. Mucaa tokko qabanii hangiseen qabamee jalaafee jira. Wahuma intalti tun narraa feetu akkamiin mana kiyya gad seentee seentee na tuffattee mana kiyya dhuftee mana kiyya yaa'ee gooti tokkoffaa. Anaa mana hin jirre hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya akkuma an harkutti huccuun tunillee ragaadha. Uffataan bitaaf jeetiin suuqa kute wallaahi kunoo uffataan ijoollee biyyaa bite jeetiin suuqa kute maal jeetiin siima kunoo uffataan bite jeetiin suuqa kute taraa tana gidduudha duniyaan manaa baatee eenyu akka himeef Allahu alam hin beeku akka sodaa kiyyaaf mana kiyyatti hin dhiyaanne hin beeka tiyyaan wasakna tuni irraa hin dalagaami dhugumatti kabaje dhuguma kabaje odoo abdii daran odoon abdiif jee dubbachuu daran dhugumatti abdii urjii kabajeetiin jira. Kabajee kabajee kabajeetiin kabajaa san diddee ati hanqa abbaa kee dhoon irratti hin dhoytu ammaa namatti yaamtu. Iyyaama. Duuba maaliif itti dhiiftu maaliif hin dhayin urjii maal dhayin? Hindaa. Wayindaan. Abbaa kee dhiiga raasanii? Eessarra? Asunda. As. Ammaa soo? As. Taakkanaatii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya fiidiyoon arraan tana urjiin marte tun raga. Wahumaa mana kiyya dhuftee ilmoon tiyya daa'imni tun idduu jirti. Ilmoo tiyyattillee ablee garsiistee deebitee ammaas dhiiga mana kiyya keessatti isii buusii ni himsiisaa mi ni himsiisaa waa hin antee na beeyti. La'innoo Duniyaan na beeti wallahi akkumaan suuqaa dhufettiin gizeen akkas jee mucaa xiqqaa kanaan naa hime kunoo abdii mana gamasii ciisu jiraa'u mucaan akkanatti abbaa kiyya urjiin dhuftee tutumtee maal jee ilmoo daa'ima tanaan naa hime gizeen ulaatti dhadhee kee mana akmaatiin si geessaa jiruun urjii jecha akma na geessaa jee na dide mana keessatti innis urjii jecha akma dhaqu jee na dide takkanaati intal urjii akkam ta'u feetati akkamuma si goggodha eh Akkam si goggodha? Mana kiyyatti har'a dhuftee yaa'ii gooteemi? Mana kiyyatti har'a dhuftee yaa'ii gooteemi? Waan irraan tanaa bichaan irraanfatin gaa. Har'a naa suuqa jiru na argatte hayaa wasaktitti. Maaliif gaafaan mana jiru yoo dhalaa taatee gatteessee fincaatte yoo gaafa gaafaan mana jiru maan dhufin? Dhiirummaadha amma Dhiirummaadhaa dhiira maallaqa 5,000 nyaachistee fiduun san yoon an magaalaa sanaa tana keessa siis dhiira ati arra abdii tumsiiste saniis fidee dhiiruma ati tumsiiste san an sin tumsiisin ani duniyaa mitii qabii taa'in hanqa ati na tuffattee mana kiyya kana dhuftee yaa'ii goote yoon ani wandalaattuma ati fidattee dhiiruma akka fidattee ummata shalloota akka keetii wasaa akka keetii ka ka abdii tumsiiste san an sin tumsiisin ani namaa mitii tokkoffaa irratti mush abdii tumsiisuu daran Wahuma mana kiyya keessaa gootan wahuma mana kiyya keessaa gootan siin himsiisaami akkattiin si himsiisu ta'a. Namuma arra isaaf jettee fidde san garteemi namuma sanin si tumsiisu ta'a. Ati dhagaa futee mataarra hin kaa'isu? Hiikaa. Eh? Hiikaa. Hanqabbaa keetu mana eessa jirta duba? Achuma jira. Duboo dhagaa fuutee sibiila fuutee mata gadi hin dhiiftu? Hindis. Waan ilmoon daa'imti tunuu beekti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya hanqasan silaan suuqa jiraachuu baadhee arra ta biraa bu'aa'u laakiin alhamdulillah mana keessa jiraachuu dhabuu saniif silaa'uu isiin onnee qabaattee zaana mana jiru hin dhuftu zaana mana jiru hin dhuftu kai bu'aa kamaan si geessa eenyu silee nan laanamuu nan dhoyne urjeechaa naa kama dhaqaa jee sanis rakkoo mataa isaatii isumaa beeka kaayoo jaalalti Jaalalti hanqanaan nama jaalalti hanqanaan nama geessee jaalalumaa jecha dhuftee kanamatti bittee cafeexxu taate waa hawwoomaatti afaan qabdi jennee dubbannuuf hin qabnu bar. Niin ajjeesa ableen lubbuu saba kaniin asiitti gannaquu silaan asumaatti gannaqee bikkaan adda jiru san jettee kam intal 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 way bikkaana hin jiru fageenya eessuma akkana tuffatteeti yaa siin jirre yaa waajibir yaa waajibir yaa fakkii namaa akkami dhuftee mana kiyya dhuftee yaa'ii gootati waa'ee nan ta'e nan beektu waa'ee nan ta'e nan beektuti. Eh? Urjii urjii arra mana kiyya dhuftee mana kiyya yaa'ii goote mana kiyya dhuftee mana mana kiyya yaa'ii gooteemi hin irraanfatin gaarra. Yoon an guyyaa arraan tanaa waan ati daleyde san mush takkaami dacha dachatti ani sirraa hin kafalin ani sirraa hin kafalin ani duniyaa miti. Gocha ati mana kiyya keessatti hojjettee mana kiyya keessa dhuftee mana kiyya keessa yaa'ii goote kana yoon an sirraa hin kafalin ani duniyaa miti gubii taayigaa. Hin irraanfatin. Yoo mees akkasitti dhalaa taate tokkoffaa irratti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya wanniin takkittii bichaa isinii dhaamuu barbaadu jarri arra isiin itti bittee urjii mana kanatti dhuftee kayna jala gali jettee abdii tumsiste sun ijoollee Oromooti. Maallaqa meeqaan? Maallaqa 5000 5000 yoo siin jee maallaqa Itoophiyaa qarshii 1000. Maallaqa asii qarshii kumni shanan asii kun maallaqa Itoophiyaa qarshii 1000. Maallaqa hanqasaniini tumsiiste. Tumsiiste mucaan tokko ka isaan jalaafe maallaqa nuu kennitee qarshii 5000 nuu kennitee 5000 shan kennitee 1000 takka jechuun maallaqa Itoophiyaa. Kuma hanqasaniini isaan lachuutu tumsiiste gurbaa. Way arra bikkaan hin jiru fageenya suuquma kanaa homaan dhaqa arra inumaa nasiiba qabdaa. Arra nasiiba qabdi silaa rakkatti rakkatti ilkeensi nyaadhee xuuxee ichi si darba. Ha? Tuffiitii yatamii fi ati dhuftee mana kiyya yaa'ii goota. Higa higa tiyyaa wasaka wasaktitti naashidaa. Tuffiitii yatamii farra dhuftee mana kiyya yaa'ii goota. Arra miidiyaa kana gubba gaa'ii waaniin siin juuf waaniin dhiisus hin beeku. Miidiyaa irratti jecha hamaa jecha fokkotaa dubbachuudhaaf xiqqishoo. Ha? Intala intalaatee afaan keessa dhoytee guddiftee intala shaaratti guddatte ilmoo mana keessa guddatte kalaama fokkotaaf waan fokkottu miidiyaa tana gubba jechuun fadhu laakiin an guyyuma ati na harka dhufteen tamaam dhiiga kee si dhugee dhiiga irra mana kiyya buuftee san garteemi dhiiga kee si dhugee si garsiisu intala yoo kaafatte nama biraa jalan qabattu dirqama abdi si fuudhuu qaba dirqama abdi si fuudhuu qaba dhiirti biraa bari inni kun abbaa ilmaaniiti bara abbaa jaalataa abbaa usaamaa abbaa hilwaati bari inni ni irraanfatteeti. Ni irraanfattee akka inni akkana ta'e. Konfoleessi biraatu guutu. Konfoleessa biraa manatti hin galfattu yoo akka biraa dhabde. Shabaabuma sanirraa lameen itti fidde sanirraa lama manatti hin galfattu. Ha? Har'a dhuftee mana kiyya keessa yaa'ii gootuuf. Eessaa nana tuffatte. Waa'ee nan ta'e nan beektu barati. Anaa harka sirra qaqqabe. Anaa harka sirra qabe. Abdi sii dhiise sii dhiise sii dhiise jee anaa harka sirra qaqqabe. Sila amma dura akkaan dhalaa barbaree sanatti barbaree akkanatti hudduu ta'e akkasii si ulee si gubachiisee gubattee agarte. Mana kiyya dhufuu dhiisiti hulaa tiyya dura hin baatu. Arra ati tuffiin an duraan si tuffadhee si tuffadhee si tuffadhee si dhiiseetu duniyaan na sodaattee maal na goote jettee tuffii tiyyaaf mana kiyya dhufte. Tokkoffaa irratti mana kiyya dhuftee mana kiyya yaa'ii godhuu jechuun ana na tuffatte jechuudha. Dila yoom akkasin na laallatteeti akkasin na tuffatte. Higaa higaa tiyyaa wasaqtitti. Eessa na tuffatteen? Waa'ee nan ta'e nan beektu ati. Waa'ee na ta'e nan beektu. Si dhalaa sirra dhalaatu akkattiin akkattiin adda muree isaan gartee barbaree ija isaanii ija isaanii dibe. Si dhiisi. Si waan hin jirre waan jibir tana dhiisi. Tamaam. Ilmoo bona guddatte takka ta'e tana dhiisi. Haa? Ilmoon namaa ta'e ija nama guutuu takka akkana qilchattee jecha takka na jala hin deeffanne. Yoona gocha ati dalayte kana dhiiga mana kiyya keessatti ati buuste kana ani dhugaa dubbachuudhaaf hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya kalaxallee namatti hin deemu waan kalaxallee namatti hin dalagu. Arra eegee isin tana barbaaddee mana kiyya keessa yaa'ii goote deebitee ammaas akkasumaan san dalaydee yoon isan ajjeesin Silaan asii michumaan duubaan dire maarreen dire ta'e an qanannaadhaa jette kana fiidiyoo urjiitis jala seentanii agartan fiidiyoo abdi gadhiisees jala seentanii agartan gocha urjiin arra daleeyde kana ayyoon irraan baasne ani namaa miti ani maquma duniyaa kanaa hin jijjiiradha dhugaa sana. Maqaan kiyya akkuma ani isiniin jee sanitti maqaan duniyaa maqaa obboleettii tiyyaati maquma jannaa jannaa dhugaa horre keenya naa baay'isan yoon urjii irraan kafalle ni jijjiiradha ammaas. Urjii yoo intala taate Yoo gad teessee ka fincaantu taate, yoo dhalummaa tee ani dhala jettee dhalatti if beeyte mana kee keessaan deebini mana kee keessan keessan na eeggadhu. Yoon ani duniyaan an dhufee sirraan baasin ani namaa miti gana asiinin dhala lafaana tana jala. Tamaam? Asiinin lafa deema mataa kanaanin akkana lafa deema goggoradhee. Yoon ani sirraan baasne tuffii ati na tuffattee mana kiyya dhuftee dhiira fiddee fi isaanuma san jaarsa maan godhatin warrumatti fidde san. Dirqama nam meeqa na dhoorke eenyu si jaalataa yoom takkaa namni si jaalatee beeka. Namni nama jaalate namni dhiirti jaalate yoom akka keetii kanatti abbaa ilmaanii jala maraatti. Inni maal si garsiisee kaan maal si dhorkate intal? Inni maal si garsiisee kaan maal si dhorkate takkittuma san bichaan si ibsiisuu ta'a. Isa isa malee isa malee isa malee yoo nabdi hin heerumin yoo nabdi hin heerumin yoo ati abdii miti akkanatti ija tanaanii miti tamaa bira dhufuunis ija tanaan akkanatti agarte hojii fulan na tuffadhu. Forroo booti ijumaan arkuufuu kana ijumaan akkanatti arkuufuu sii forroo booti. Intal si tuffadhee si dhiibnaan sodaateen sodaateetiin qabana seete. An si tuffadhee si dhiibnaan sodaateetiin qabana seete. Si tuffadheetiin si dhiisee bara. Si tuffadheetiin taakka ta'etti tanattiin harka kiyyeef bushee isaa jeetiin si dhiisee bara. Sani ati sodaa ta'e taate ni haasofta yallaa haasa'e. Yaa urjii addaa tana si tumuu taabi. Waan biraa dhiisi mucaan kiyya xiqqaan kunuu siif gaha. Mucaan kiyya xiqqisheen kunuu garteemi siif gaha. Laakiin har'a xiqqishoo waan na qaanfachiisee jira. Hanqamma dura waan na qaanfachiisee fi waan tuffadhee abdii isinii dhiisee isinii dhiisee waan miidiyaa kanarratti ol baasee na dubbisnee jira. Sila har'a tokkoffaa irratti wahuma mana kiyya dhufee mana kiyya si fidee mana kiyya yaa'ii si goosise saniin si gaafadha. Takkanaatti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya hanga fiidiyoo takkallee fiidiyoo urjiillee muree cinaan isinii kaaya. Fiidiyoo tana gaseenaa ilaa dhumaa daawwadha. Ani urjii hanqa isin dalayde kana irraa hin kafalaa irraa hin kafalaa akkattiin funyaan isii qabee isii fidee gurbaa namoota isiin tumsiste sanii hojii isiniif maree irraa gadhiisa ani maqaa san duniyaa miti maquma sanuun qayyaradha.